Ashamaa harka fuunee daawwattoota chaayinaalee keenyaa baga nagaan gara chaayinaalee keenyatti dhuftan. Har'a reaction muuziqaa Leencoo Gammachuu, artistii Leencoo Gammachuu, mata duree "Saglii" isa jedhudha. Egaa "Saglii" jechi jedhu kun namoota baay'eef haaraa ta'edha. Haaraafiyyuu haaraa. Egaa muuziqichi garuu baay'ee namatti tola, natti toleedha, jaaladheera. Egaa muuziqaa dur daran update godhee kan fidedha, fooyyessee kan fidedha. Waan namatti toludha. Reactionii kana kan qabadhee isiniif dhufe, hamma xumura qophii keenyatti nu faana tura. Chaayinaalee keessa yeroo hundaa viidiyoo jaalattan gaggabaaboo isiniif qabatee kan dhufudha. Chaayinaal keenya subscribe gochuun hin irraanfatina. Hamma xumura reactionii kanatti nu faana tura. Egaa mata duree kana keessatti viidiyoo wayii argadheera. Muuziqaa, sababa muuziqaa kanaa viidiyoo tokko argadhee jira. Osoo viidiyoo hojjetamin audioodhaan yeroo hojjetamu, yeroo audioon hojjetamu kan record ta'e Birraa Gammadii TikTok irratti upload godhee argadhee, muraasa isaa isallee xumura irratti isin daawwachiisa. Hamma xumura reactioniitti nu faana tura. Iddinaan iddi malee ya korma koo, maal magaala tantaari? Sirbinaan sirbi malee yaadamma koo, maal magaala kaabbari? Duraalee saayyan booraa ya korma koo, gootichoo bariiduulee ani nan jooruufu suma ayyaantutti ayyaantutti milkiin tole. Ilubaaboor, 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 fardi booraa ajjeesaan faachuma kooraa. Ilubaaboor, fardi booraa ajjeesaan faacha kooraa. Koora malee yaabanii yaa kiilolee sirbi malee. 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 Irra keessa qotannaa sangaa keenya battalii barsangaa keenya battalii irra keessa koofallaa garaa keenya gargarii garaa dhiiraan beekani. Kanniisni farsoon soortuu yaa korma kooyee dama bifaatti sonti. Mancuufeen gaamarran teessoo korma kooyee eraakoo. አድርጎ አዳምጦ አዝዳም ዘፈን Wow, Leencoo waan gaarii qabatee dhufe. Egaa akkuma eegamaa ture, kan eegamaa ture daran dhugaan akka ittiin eegne ture. Egaa guutuun isayyuu kan itti aanutti isin affeera immoo, viidiyoo reefu isin jedhes xinnoo cut godhee kan isin affeeru ta'a. Guutuu isayyuu daawwadha. Kana qofa miti, gara Vision Entertainment dhaqaa, chaayinaalicha subscribe taasisaa, viidiyoo kanas irra deddeebi'a laala. Egaa artistii kana gargaaruudhaaf maloota wayii isiniif qabadhee dhufeera. Malli inni tokkoffaa Multi View Browser applicationii jedhamuun yeroo tokkotti viidiyoo jaha ilaala. Kanaafiyyuu applicationii san fayyadamtanii muuziqaa kana yeroo jaha yeroo tokkotti ilaaluu dandeessan jechuudha. Kan duraan yeroo tokkotti firii tokkicha ilaaltanii, ammoo yeroo tokkotti yeroo jaha, yeroo lamatti yeroo 12 jechuudha. Namni lamayyuu yeroo 24 ilaala yeroo lamatti. Kanaafiyyuu gargaarsa guddaadha kuni. Multi View Browseriin akkamitti fayyadamuu dandeenya, eessaa download godhanna kan jedhu, qabxiilee akkamtu jira achi keessa kan jedhu, viidiyoo isaa isiniif hojjedheera, upload godheera. Deemaati channel kiyya keessaa hin argattu. Kana qofa miti, linkii isaa karaa gadii isiniif kaa, seenaatii daawwadhaa. Waan na waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Kan isin waliin ture Jaarsoodha yookiin Gammachuu, ulfaadhaa. Tas godhii sirbiin kullee yaadamma koo hortee warra daalame asasii dhiisas kommee yaadamma koo argaafan si beellame ennullee waan nun arguu yaa korma koo miilaa kichuun muuranii waan baanee erga.